Tolaan keessi jaallata. Guutuun kiyyee maqaa kiyya asumaan maqaa kiyya kanaan jira jala kana. Maaliif si amala? Asumaan gad seentanii ta'e subscribe naa godhanii hojjetan. Tokko tokko Warra na jaallatanii hundi keessanii. hanga ol Warra na jaallatu. jibbitanii seera rabbi na jaalladha. Laphee quba qaba. Kaadhima bareedduu. Dhaggeeffadha. Nama kaminuu hamtuu keessan hin fedhu wallaahi. Yookaan godhee waan dura amanannaa sun gaa waan hamtuu keessan fedhu inni fakkaataa miti. Wallaahi osoo dur ta'e nama ofii biyya koo qabulee isin nyaata. Si jaallata. Hammeenyoo nama kamiitu hin fedhu. Namni hunduu osoo argatee gammadee nutti tola. Gaarii Hunduma bareedu. rakkoo keessatti dubartoonni jechuudha. Si jaalata. Abuu koo lubbuu koo mamii koo sukkaara koo waa hunda koo. Toolisha Akkuma na bareedaa. jiraachuu maal ta'e hin beeku waa'ee Si barsiisuu jedhu jaalata. Hamba maaltu dhibee? Jecha naan qaba bakka gizee waa'ee keessa. Wallaahi. Akkuma jaalalaa. Galatoomii isni Jibba seetan. isaanii jecha isi waliin dhabdan waan hin jirreef jecha akkuma jaalalaa. Jibba isaanii jecha isi waliin dhabdan waan hin jirreef jecha. Gaarii bareedduu Garuu tolisha si jaallata. caccabsaa bittinneessaa Hamba maaltu dhibee? qulqulluu namaa Maaliif si amala? Kuweetiin keessaa Tolisha bareedaa. Kuweetiin keessa Maaliif si jechuudha. Jala jaallata? jira osoo hin taane waan gara taaptaabiidha. Isaan kana gara taaptaabiidha. Jimbiilfatee taaptaab godha sun sun waan shakkii hin qabne. Achiin gara kana haqa dubartii irraa billisa. Hin dalagata. Hin ifaajata. Nama kabajaa qabu. Nama maqaa ofii eeggatu bakka. Nama keerlazii waa jireenyaaf waa zarii ofii irraa dantaa hin qabne osoo hin taane nama dalagatu nama kabajaa qabu. Nama jabaa jechuudha caccabsaa bittinneessaa kana jechuun. Dhugaa rabbi nama jabaa nama akkamii jechuudha. Waan gara taaftaa biidhaanii hobobsa. Waa hobobsaa dhiisa. Waa hobobsaa silaayyuu baay'isa wadiidha Oromoo irraan kaatanii keessaa gara Arsii kana jechuudha. Waan achi gara duubaa wallaahi sirriitti dalagata sirriitti hojjetata nama danfa namaatitti hajamuu miti. Nama jaartiin isa biraa isa biratti quuftee zana jettee jiraattu jechuudha. Haa seenaa nama wayii hime. Ganamaa galgala waanuma cabsaa fi caccabsataatuma haasawita qoy. Rabbi jedhii rammee amma siifuu eessaan tooban siifuu aartistoota Qoy Oromoo ganamaa galgalaati qoy nam. Ramadaanni dhufee nu jala as ga'e Jinniin sanuu uffata iidaa. jijjiiramtee kunoo maqaallee jijjiirrattee har'arraa eegaltanii jaartii jinnii naan hin je'inaa jettee jirti. Dhageenyeeti. Jaartii jinni eega fooloon 100,000 wayi galee kaa. Ah? Ree namni hin toobbataa miree. Ah, hin toobata. Kalaas anillee boru inshallah jaartii an jaartii sarsuuraati guys borurra. Akka Ramadaan fooloon kiyya kun miliyoona galutti jaartii sarsuuriiti. Borurra maqaa waan ofii jettu kana jaartii sarsuuraa jedhi. Rakkanneerra. Dhaga'i. Ganamaa galgala cabsaa fi caccabsaa naasawin hiititi. Osoo ati jirtu namni jinni itti heerumaa jiraata asuma taa'e asuma caffari nutti. Muuziqaan kan kee oofee oofee jinni nu heerumsiise kun. Ooftee ooftee Otuma galchuu mataa jala danda'aman. Amba maaltu dhibee raammeessi jaalata. Osuma ati jettu kun jinni jinni nu fuudhuu eegal. Cabsattee dassi jedhee Ni badde wallaahi. Naa lafaa ta'e. Jinni si haa fuutu atis. Artistoonni tana takkina mana ramad samoona kana gadi baatee jette kuun meeshaa si fakkaadde ka achi keettee as na fuutu an sirraa gale nagayatti kana booda ganaan siin naanna'u jedhe sirba. Artistoota teennaafuu kanaafuu eessaan ramadaanaaf toobannee uffata ramadaanaa qopheeffannee timira qopheeffanne. Mi'a shara anam bakka hooma sirba ammaa san yaadadha. Maal jaa sirbi ammaa kana? Innaantee Ramadaana keessa TikTokii kana dhiisee YouTubeii galuu barbaada. YouTubeii Jabaadhaa keessa. mee ji'a tokkoo fi Ramadaana. Tap tapuma kana mee tap tapii kana 50,000 galchaa. Let's YouTubeii go. galuu barbaada Ramadaana TikTokii kanarraa dhiisee daal. Muxawwaa ajaa'ibaa ta'uu barbaada. Jaartii sheekaa haafizul Qura'aan jechuudha. Sheeka warra akkana Salaataa akkana dhiisi. Quraana jechuudha. jiba baatuma takkatti yaati. Ilaa isa qaraatee tanaan dura qaraatee beektaa Quraan? Hin jettu habibi. Maali dubbii wantaa seetee Quraana jettee Aga habibi Quraan hin taate. inna aaxayna kalkoosarii qara'e. Mee bismillaa biraa maqaa dhahii. Haadha faatee. Hee? Bismillaa biraa maqaa dhahii naaxeenaa malee kabiraa. Ati haati faate osoo hin qara'in osoo waa takka hin qara'in inna aaxayna dhatte si fakkaati ati. Xeeran abaabii lafa bira dhaqe. Tap tap godhaa jabaa billaa. Xeeran abaabii Haadha faatee. asliin namni. Yaadatta waggaa sadeen irraa gaafa geema taphannu gizee soomana soomana nama adabbii fudhachuu hin dandeenye quraanatti irraa jijjiirra gizee jennu. Habibi Ramadaana kana mee waan akkas akkasii san godhi. Haa qara'u namni kamuu Ramadaana kana mee. Hin godha inshallah rabbiin achiin nu haa ga'u warra ramadaana qeebalu nu haa godhu. Inshallah maal funyaan qabatan rabbiin inshallah tiktokiin banamee jennaan rabbi sheexan na jalliseetiin tiktokii kana gale malee bar dura inshallah dhaabbadhee bakka shamarran jirtu kana lallabee lallabsiiseetiin waamaa ture gara guruppii zuumiititti shamarran haguma xiqqoo keessa keessa dhahee na baase malee sheexanni. Ilillee afur nu ergaamee jiran last game bakka last game bannaa tachu. Ababa afur guutaa. Last game last game jennaa dhafaate. Ayyarii maal fakkaata? Gashantu jira ka jaarsi harkaa badee mana dhabe mana jala Amiin wal jira. Nasruddin thank Ammas you. jechuudha warri tap tap wal gootan jechuudha. Ammumarraa tap tap wal godhaa hojii dhiisaatii ji'a kana guutuu hanga jechuudha ramadaanni seenutti tap tap wal godhaa. Ramadaanni seenuuf gaafni torbaan hafe jechuudha. Rifeensa keessan ciradha, mataa keessan dhibaafadha, uffata keessan miiccadha. Ilillii lamatti dabala jedhan. Jaarsa fagaadhu. Ah. Rakkoon qabu haga bariisaa azaananitti jedhee galgala akka timira lulluqattanii waliif fiiguu keessan dadhabne fatwaa keessan dadhabne kasheetticha mataa nyaattanii. Laa yajuuzu ramadaana keessa wala zoojati mara'a Diin thank you. amma nama waataa jira jechuudha. Maal si boo'e bannaati dabilii hin bannu manni. Safuudha abboo jettee galgala gizee shiishaa qabattee jala seentuuf hin argine. Safuudha gizee ati faaxee dubbattu safuudha. Ramadaanni qabnaan salaam aleekum sheek. Akkuma tasaa hojiirraa bahee kabira dhaqee jiru gitti maan mana keessatti achitti maan bakka dhagaa azaanni fajirii azaanamutti jaarsa kiyyaa waliin rafee akkasitti wanna jedhee taa'aaree. Habiibti akka tasaati wanna mana dhiiraa dhaxxummaan inni inshaalla. Wanni akka tasaa dhattu ati hantuu taate sarsuuriidha akka tasaa ka seentu mana nama. Biyyee nyaatta inshaalla. Ola. Akka tasaa itti amma akka tasaa mana rammeetii fi mana ibiroo shaxaan dhaqu. Kunoo jarri guyyaa hunda miriindaa bittee balbalatii jala deema. Nasruddin thank you. Maa tap tap hin goone isin. Namni 500 kun rabbi jedha mana rammee dhaqa. Rabbumaa Nasruddin follow jedha. godhamee jiran tap tap godhaa tolatti. Namni 500 gubbaa kana jirtan wallaahi isin isinii godhe deemaa dhaqa mana rammeedha. Rabbi jedha rabbiin isin qabe. Deema. Maal Deema mana godhan? rammee dhaqa. Maal godhan? Korbeessaa korbeetti mana kiyya gubbatti wal geette takkichi tokkichi faayidaa keessa qabu hin jiru. Gaati nama faayidaa hin qabne gara Isin kiyya re'ee ergite. wayya re'ee illee qalatanii faayidaa qabdi. Halo. Baashaa. Intanaayin. Hayyee waan san fiduu hin raanfatin ka dalagaa inni beektaa manni sin jedhe. Waan sana waa ijaazaa buufate. Maal yoo sagalee? Faarmaasii dawwalataa jira. Hirriba sanuma hirribaati hayyaa akka gisee haate na dawwal. Haadha faate waan sun jechaan olin nuti kunoo waggaa meeqa akkas makaddaa mannee akka bullu jiru uummanni kun ni arga. Faarmaasii abbaa gidduutti dawwalate qirincaatiin isaa jira. Eh? Akka nu immoo haati faate mee Nasraddiin. Innaanti akka namoonni tap tap godhaa. Nasraddiin wal gargaara. Eh badnee ka. Naannoo ishaati yalu. Waan godhe. Hin goonu ikiraam Oromoodha. Yoo hin godhin inshallah. Abaa jiliibi. Amma kunoo achi Tap waan tap takka godhi. doonaati takka ol darbanii namoo yatan amma achi keeppii takka darbanii. Ee ani baje. Nasraddiin loltuun itti bilbillaan jala san dhaabataara malee dhagayaan jiru waan ati jedhaarti. Firan qabdu jirta akkana nu firan dhoyin asiis akkana moo haa qabu. Biyyee si nyaachisa nuti yoo barbaanne. Yaa rammee gaalaa maan tanteetu zeeroo irraa zeeroo jirti. Ati maa tiktookii hin dhiiftu qoyi. Si jibbeera warri tiktookiidha. Maa tiktookii hin dhiiftu ati. Nama bar nama gadaan isaan Obboleessa hunda gaalaa haariyaa jira. kaleessa irraa dhumatee hadha gattu qiilaan himee. Singilii taatee singilii hin taane dabilii taatee Aboo dabilii hin gaalli taane. si haa qoru haadha faatee maal si naa jiru mee ati gaalaa Yaa obboleessa keessaa kee waan tiktookii gaa dhiisi anas hin jedhe tiktookii dhiisi masgiida kee Kottuuti. du'aayii godhi. Riinki wanta laali maal jettaniin Kan mormaa kana eenyu sii bitee haadha faatee eehee koo. raankiingii laali kottu raankiingii gaalaarii odeessiti. Waan gaalarii malee. Raankiingiin kan kee meeqa bii waan irra jira. Hinnaa Haa ታዲያ ቢ1 ላይ ተቀምጦ ታዲያ ራንኪንግ ኮቱ kottu ራንኪንግ laali jekeetiin. osoo akka kan kee leevilii 36 gaheeti galeetiin jedhe ani yoo tana mana kanatti leenca bu'uuf waan bu'u waliin hin beeku bro. Osoo akka kan kee leevilii 36 galee ምን አስበክ ነው? በእናትህ በጣም አዘንዛዝኩት ከልቤና ከአንጀቴ። Nama gaddisiista dhugaa lafaati. Nama ammaa jee akkan immoo fira qabu si godhaa na. እናንተ Nama osoo hin dhabin. ባረከላ ፊኩም tap tap godha tap tap godha. Rabbiin jaartii teessan isin haa qajeelchu, jaartiin teessan isin hin didditin. Bultiin tiyana diiggamte oduma isinii waliin asirra taa'ee iyya. Atuu atuu jaarsa feetaa bara lafaatee maal jaartii namaa jechaa oolta. Fooziyaa welcome. Keetii faradhu mee. An kana laphee irra badhadhee deemu kana sila dhagaa isinii fakkaate yaad. Let's go, let's go. Triple dha kun triple. Aadee koo, my brother, welcome. እናንተ Aadam ka jedhu kana qaqqabaa follow godhaani. باشا رد التليفون. ما تدور غير تنتنى كتقول يجين. Maaltu Ammaan kana dadhabiyeen. Kana waan afaan na gossuun beeku samoona kana. Ilillee afur qabnaa jiran ilillee afur nu ergaa. Na gossa afaan. Fooziyaa thank you nam sadii qabraa. Aboo dhaadannoo haadha faatee tana biyyee nyaachisanii jiran. Talaata warda. Rammishaa jetti kunu hayyishaan hayyutti. Ililli sadii. Barra inni rafaa baru manni sa'aatan. Hayyu ililli lama namni biraa. Hirribaa kaasii uummata kana. Habibi, warra jaarsi mana irraa ari'ee waan mana haadhaa jirutu erfoonii gurra kaayatee si dhageeffataa jira sa'aatii kana. Nama hin gaddisiisu re. Nama hin gaddisiisu nam 200 oseetuma ta'a kan ililli erguu hin dandeenye. Kiis na godhi lubbuume. Dalagaa jirraa nuti dalagaa jirraa biizi nun godhinii ramme jaa kunoo namni Weellisuu qabaa. haaliin tokko as jala. Bilaashi si walli isaa jiin hoggattu kiyyiin jettuun isaa haadha baatee Anu fi weellisuu deemee. gattu hinaan jee. Ilma dardaraati magaala bareeda hayyaamuma maalee hin dadhabe birraa. Hiriyaa xiyyaanii wal beekan dura isii harka fuudhe naan jedhee wal barra. Adaami bubuulee ji'oota 5 dura osoo gala deemu mana barumsarra shirshirshenne gaalla. Innante akkam sagaleen tiyya akkami rammee? Ni taate haasawaaf. Haasayaaf yoo jettu. Jechuun kaa hasaasiif ni taate. Muuziqaaf hin taatu? No, hasaasiif hin taate. Wallaahi ati na dafarteerta. Dhugaa amma jawwaala fudhattee jechuun. Ati samoona kana sila sibiilaan kaasaa hin argine ati. Wallaahi hin argine ati. Harkeetiin jira siif kofliin. Hin argine? Cuuncaa bikatamii baasuuf kaasuuf jirta sibiila sana. Achi waan jiru. Siddis baakii. No, jechuun fokkasiin ka'ee sammaati. Cuuncaa bakka kamii baasu deemta? Allaal kan argitee kunoo kana kana. Kan akkanatti jechuudha gizee deemu jechuudha laal. Tap tap godhaa fi jaalattu. Kamiilaa tokko si daleedaa gizee agartu viidiyoo yeroo san. Tap tap Yaa. godhaa. Gizee gizee namoota akka kan keetiitiif akka abduusee kana ladda dhufeetiin jedhee bakka akka biroo shaxaa ladda dhufee jedhe laal. Yeroo san welcome harka fuunee harka keessan hin bulaa. Dhagahi. Aboon mootiin kaati fate. Ati nuti bari bakka nuti geenyu naga ta'e gabaabduu takka maali abduusee fi biroo shaxaa yaammatta. Lafa bira jirtaati. Rammi an takka an takka suura suura si wajji an suura suuraan kan kee galaarii kiyya keessa hin jiru osoo jiraate ol baasa ol baasi suuraa si wajji kaan. An gabaabtuudha si bira. Akkana geette. Ol baasi suuraa si wajji kaan isaan ol baasi. Hello. Ol baasi. Wallahi. Du'a barbaadi nan jira. Muddiidha bar naanti na nyaatinne. Muudii na nyaatani bar an gabaabduudha miti bar. Qoyaa isin agarsiisa. Gosa kaasu ture. Akkamtu mala du'a? Ismail taate. Biziidha. Maashi. Yaa gamaa. Okay. Uy. Maal godhu jirtu? Haadha baatee gabaabduudhaati gabaabina kee maal iddoo godhe? Ol baasi siin jedha bar viidiyoo kiyya gabaabduudha. Maali uummanni bal'aan hin argee jiraami as dhiifaa waliin jii kan suuraa gaaf silaas warri kaayiroo gaafuma iidaa suuraa haa gaafa iidaa dirree iidaa salaataatti poost godhame hin jiru. Dhaqanii ilaaluu danda'ani feesbuuk irra hin jira tiiktook irra hin jira. Ati faatee kadhaa ati faatee gabaabduudha jedhee rabbii jedhaati. Maqaa isin agarsiisaa gaayis aslii waliin kaane miti. Wallaahi ni arga. Ani ifatti sila suuraa waliin hin kaane sa. Bagaa si waliin hin ka'in sila kaameraa kaameraa nuun haan bayu. Yaa gamaa tap tap godhaanii. Ay haadha faate. Yet. Dhaga'i tiktookii kanarratti barati. Goobdee goobdee jirta haadha faate. Hin goobde goobuu beekta. Son goomdee. Boos! Taayikoon taayikoon. Ababaa lama guutaa guys. Nama hojachiisaa jirta akka silaa osoo nama wattanii isin affeersisaa bar hin dandeenye. Maal affeersisaa bilaash lafa jiraa hin. Gattuqaa jiru. Kottaa waan diimtuu san gattuqaa. Akkanuma kana miti. Hiriyaa xiyyaanii godhaa godhaa jirra. Godhaa jiin asii kottaa kana waan diimtuu sana achi dhiibaa jiin akka taayikoonii abbaa ilillee kanatti. Ee boos kun olaal boos. Isaa! Isaa isa. Hin baaragin haadha Hiriyaa xiyyaanii wal beekan duuraa jettee ati baate. Isii harka fuudhee. Osoo hiriyyaa xiyyaa wal beekee maal godhu maqaa isaa dhayaan inshaallah isima waliin haa jiraatu malee. Saahiba hiriyyaa keetiitti waliin waliin barattu ati. Habiibi laa. Jaalalli kiyyaa jiru bira deettee isii wal si barsiistoo. Yaa yoo wanna barsiifte rakkoo hin qabu. Garuu kiyyaa waliin barsiisu du'ee bada malee. Amtas osoo deemtanii waliin dhuftan fakkeenyaaf maal gootu? Murawwaa. Tas osoo deemtanii waliin dhuftan. Gaaddanyaa teetii isii waliin guddattanii nama akka malee jaalattu. Inni immoo jaalallee keetii jarri waliin beeku. Habiibi ija qabee dabarsa. Wanni kun jaarsa barsaanii ruuzaati miti. Haya badaboo. Wallaahi. Akkas marasitti jabaa namichi namichi. Jaarsi moo? Wallaahi addunyaa tanarra wanni jaarsi Wala. biyya qixxeessu hin jiru. Welcome. Haadha tiyyatti aansee jaarsa kiyyatti addunyaa tanarra wanni qixxeessu hin jiru. Hamma jiraadhu san isaaf jiraadha. Okay, kanaan dura Innaan experience gootee ni taataaf beektaa? godhaa kan ammoo yanna wiinii lama qaba. Huh? Kanaan dura experience gootee ni beektaa jechuun muuxannoo qabdaa wanta san keessa dabartee hin beektaa? Muuxannoo qabaaf osoo hin taane yookaan keessa dabareedhaaf osoo hin taane Gaafan jiru jaalallee kee kana qabattee dubartii irraa eeggataa turte kanaan dura muuxannoo Yaa, akka ajaa'ibaatitti malee, akka ajaa'ibaatitti. Namni seenaa kee kanarratti mudannoo qabu jira. Akka Akka nama biraa ajaa'ibaatitti. se'anii fiigaatti dhufanii gaa soddaa jedhanii fa'aa itti maramuuf yookiin harka fuudhuudhaaf jedhanii ati intal badeesi jettee fa'aa harka dhoytee waan akkasii. No, soddaa wanni jedhamu hin jiru. Maaliif jennaan, tokkoffaa Bira soddaan hin jiru. naannoo keenyan ala hin baane jechuun ijoollee maarsiiti. Lammaffaa tarii deebi'ee ani waan akkasii relationship anaan ala nama biraatitti wajjin qabu.